Dubartiin isin fuudhuu qabdan dubartii akkami ta Rasuulli keenya nuu dhaaman beeytu? Ta jaarsatti garaan jabaanne. Alaykum bil abkaar jedhe Rasuulli salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Dubartii duraan dhiira hin beeyne fuudhaa jedhan. Dubartii dhiira takkaan wal hin argin fuudhaa jedhan. Maaliifi jennaan fa innahunna a'dhabu afwaaha. Afaan isaanii hin mi'aawaa jedhan abbo. Dubbiin sin xuyxu. Ati waa jettuun si jalaa awwaachuu malee jechaan sin waraantu. Loltuun ta sii beeytu. Kana qofaa miti ka afaan mi'ooytu jechuu ta biroollee itti hiikkadhu ati hin beeyta maal godhaa itti sii guutaan. Kana qofaa laa wa antaqu arhaama gadaamessi isiillee qulqulluu jedhan. Bishaan jaarsa isii kana malee gadaamessi isii bishaan biroo hin beeku. Kanaaf dubartii dhiira biroo hin beeyne fuudhaa jedhan. Kana qofaa laa wa ardaa bil yasiir homa argatte jaalatti jedhan Rasuulli keenya salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi homa argatte jaalatti. Ta duraan heerumte mumkin waan argatte san jaalachuu dhabuutu mala naa dabalaa jechuutu mala. Wa ardaa bil yasiirii kana ulamaa'iin waan jedhan ay min aljimaa'i jedhan. Hirriba jaarsi isii wajjiin rafu keessattillee torbaanitti waliin rafee, 15tti waliin rafee, ji'atti waliin rafee, isaa beeytii jedhan haguma isa wajjiin rafte san alhamdulillaahi rabbil aalamiin jetti. Tuunoo jetti in jettu kee tokko wayis dakhalani wanni nagay wayiitu hin jiru isin sharhii itti kaadhaa isinin jedha. Hadiisa rasuula keenyaati salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi daa'iman wa abadan. Rasuulli dubartii heddu fuudhanii san keessaa ta abkaarri ta hin heerumin ta isaan fuudhan Aa'ishaadha. Gaafa addunyaa kanarraa deemanillee harka Aa'ishaa irratti qabrii galan rasuulli salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Dubartii mararraa mana Aa'ishaa na fidaa jedhanii harka isii irratti du'an jechuu. Maaliif isii filatanii? Atuu laali ka ammootu. Kanaaf dubartii akkasii ammootu yoo argamte filadhaatiniin ammootu fuudhaa isiniin jennaa. Yoo ka dhabamtu taate walgeetiin ammootu jannata huural eyniin achi sallaftee isin eeydi isiniin.